Wangutun berakabetu akan ada yang nanti besok. Namun ini kabarnya malumah tidak diterima. Karena besok nanti malumah tidak diterima. Bagi rakyat, walau jadi infarkan, ugat Islam bahkan abubakar malumah sahabat. Karena walau kulihalin malumah tidak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wangutun ini nanti kaum sabi esa kafe mbehu mabaitu ana hum buleyan menna wallo esa kajiran kaum sasani rabbi yoro gababat sani ya rabbi galche mufille galche nasri jibehu maluma sani rabbul hadir sala galche dingalti ana bo bulesi de lawani tu badmani jannan shababni dargaggon zamana nabiyyi fi kase hanga khalifotati Bani Buddha Tabate. Aku masal dah isme dalam beretan. Isme kadang ni mana kena terkepin syababati. Imbekan sena sendekan isme carsu. Kami maka Portugal jadi tiba kami ko kodan kana. Jangkar carsu. Umani dira isme kita buat. Karena kisah yang jangkar ufani hujatan isme carsu mantil alamatur. Tergabung ala lituran. Tergabung maraju. Dia kana cikufne wayrarre dia kenya godatiisa dargaggoon islaamaani irra jiran jedhe yoo namtichi argame kun dhufee seenu yoo masgida seenu yoo bakka adda addaa darbu shabaabni waa'ee Bukaarii Muslimii haasa hadiisi sun da'iif hadiisi kun sahih Qur'aan tafsiirii akkas waan Qur'aanaa haasa namtichi sun gaddeebi'ee ummata kanan tuqina tuktan ni salphattanii maaliif ennaan dargaggoon waa'ee Bukaarii Muslimii haasa waa'ee Qur'aanaa haasa maaliif ennaan shabaabni kun diinaa gubbaa jabaa garduubaan jedhu garduraa isin cabsaa dhiisadeen waggaa 10 ta'an akkuma san ammas waggaa 10 booda dhufu akkuma san Ispeen tuquu dadhabanii gaafa waggaa 30ffaarra dhufu dargaggeessi tokko karaa gubbaa taa'ee bu'a itti dhufu abboodeen maal taatennaan bar jaalallee kiyyatti kaqar wal jaalan kaqar na jaalattu amma na dhiifte nan biraa jaalatte kanan na boochisaa yeroon ammaa dubbii gabaabaa dargaggoo nuti bakka jaalalaa jirramoo jaalaltii naftu garuu kaammaa kan wayaa dhidhiqannee mataa san waliin immoo uffatan teen uffanne islaamummaa salaata dhiisnee daawwaa caqafatuu dhiifne bakka biraa jirra gaafa san taane maaniif as dhufne maaniif walii qabamne dargaggoo gaafa khaliifaaf gaafa nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam jiru san ta'uuf dhufne moo akka Ispeen cabduuf dargaggeessa islaamummaa fi dagatee islaama ala ta'isan ta'uuf as dhufne jedhee gaaffii nu gaafate deebiin teessanii salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.